As ba'ee mee dafii. Jirtu. Namamti immoo barra Ni jirta. Mucaa. Fayyaadha. Maasha Allah barra sii taate. Anumaa fi ati kopxitti na gorfadhu malee saahiba kee qaalii sabboonaa kanarratti akkamitti kanan na oofta? Na na faasii faasaa duraanuu ni jirtaa miti? Usurraa. Bayi. Haalagee dhalaa zamanaa tana. Naafi. Dikee nusi dikee bicoon jetta malee nagatti moo? Obsa. Yaa. Obsa. Nagatti. Ta'uu qaba. Har'a waanuma addaati yoo. Hello. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Akkam nagayaami? Fayyaadha. Har'a xiqqoon hin dhibaawaati. Meeshaa sanis fuudhi. Gizee makiinaan seene tasgabbeessiiti sirritti tartiibaan. Tartiibaan akkasitti wal gubbaa kaayi. Lakkoofsa saddee eegi. Naaf galee. Akkasuma gootee akka dheengaddaa sanii. Har'a saayiba tokko nan dhufa. Isaa wajjin xiqqishoo haasa tokko qaba. Rakkoon qabu maallaqaas achumarraa fudhatta. Ittiin hima rakkoon qabu ittiin hima. Akka seellaa nageenyaatti rabbi. Rabbi isin haa gargaaru gaa nageetti. Maal tana gaa akka hin godhu. Saayinni kiyya kun amma. As ba'ee mee dafii. Jirtu. Namamti immoo barra Ni jirta. Mucaa. Fayyaadha. Maasha Allah barra sii taate obboon. Boorkee abbaa fedhe fadhu hawaasa isaa. Dhiisi. Akkam nagaami? Nagaani. Alhamdulillah. Fayyaadha. Jirra boo. Taa'e taa'e. Maali jirtoo? Bar hojii irraa si dhufe jedhee. Hayyee. Akkasitti hojii. Ee bar dhiyootan hunda yoomii saahiba keessan bira dhaqaa risaalaa ta'etti isin arge beektaa? Tilifoonaa sitti dabalee lakkoofsi kee cufaa. Cufaa. Waa miilmaan irra bira ga'ee ta'e dhufe boo. Biizii bir biiziidha. Eewa akkam nagaa bitanii? Nagaani. Maali jirtoo? Fayyaadha. Lafa gee lafa gee haa. Awa hojiin maal fakkaatti? Wal fagee lafa gee. Hojiin maashaallah hojiin waluma faana oofu jira. Maashaallah maashaallah booda lagan akkuma keetii kana. Har'aatu makiinaa seene. Hayyee. Makiinaa seene jira bar saahiba kiyyaa dhufe jeetiin. Hayyee. Akkasitti haa ijoollee chiirsaniin tartiiba qabsiise. Haa. Lakkoofsa meeshaa warra guuraa meeshaa tartiiba naqaatii keessatti waan barbaadus haa keessatti mana dhaa jeetiin. Aboo tolchite. Xiqqoon hin turaan jeeni. Tolchite anis haa akkuma naan jette sanitti hojii tee tana haa cinatti illee waan hawaanni gootu. Inshallah inshallah. Kasi kaaboo isaatis maa saahiba taane yookiin. Asantii Ooy, maal as keessaa goota? dhufee maali? Bees. As deemtu Maal feeta bibi? maal as keessaa goota ati? Zaati guutuun si am jiran namaan na dhufe siin jenneen. Laa niin fide waa hunda maali ree? Yalla dimmee fi waan fiddu fide. Ajaa'iba qabdaa hay. Sana dhoon hay. Baala geessu. Saahiba kiyya. Maal taane saahibni? Barboo micoon akkamatti gubbaan nama laatti. Boon akkanaa sin eenee bara. Lakki lakki lakki. Akkanaa miti. Miiciyyoo tana niin beeka dhaloosa miiciyyoo xiqqoo tana harkattee akkamitti osoo itti ol fuuta. Obsa akkasii miti. Obsa na dhageessa. Dhalaa yoo akkanatti of haran baane ajaa'iba keessumaa utaattuu amma nama guyyaa mana ooluumi. Aboo Akkuma finfeet dhootti. Na dhagaye. Rabbiin keenya akkana hin jenne dhalaa kabajaa jee. Lakki lakki Dhalaan lakki. tun miskiina haadha teenya obboleettii teenya akkamittuu itti iyyitamee. Tahee moo yoo akkanatti. Kiyyaa siin ta'in isaa bikii. Lakki lakki lakki. Duuba akkamittuu loltaa miciyyoo miskiina tanaan dhalootisiitiin beeka. Obsi gaa. Obsi obsaa sifinuma. Micoon Waani jeen telefoona balaa qabatte numa woomanaayxe woomanaayxe amma warma isaan warra keenyaan dubbisaa maarreen dubbisaa telefoonuma irraa hafuruu fudhattu giseen dubbisuus hin dhageessu dubbisi tanaaf hin bar dhukkeetti kaasa yoo akkana dhukkeetti hin kaasne wayii mana keessa oola obsa. Na dhageeffadhu saahiba kiyya qaalii akkana hin jiin jamaal keenya. Dhiisi dhiisi. Qaanyi wanni akkanaas. Mee ammaan argaa zaata kan eegu jira asaantii. Habibi maaf akka lollolta irraa maali? Sakka bakka soo godhaati. Uskaa garaa kiyya maali? Keessummaan na dhufee bakka fagoo irraa na dhufee keessummaa saahiba kiyya hin kabajju. Jaayisa waa hundi maaf hin tajaajilu niin beeka nama kiyya obboleessi kiyya qaalii narra jaalata ani. Ajaa'iba sirraaye. Maal taate? Siif ni ilaala. Ajaa'iba qabdaa. Maali? Gizee waa si erge. Alaa xuru waa hunda niin godha. Ee Ammaan godha maali? Godhi godhi. Maaf lolta irra maal taate? Saniin siin aarsu jira, siin aarsu jira, siin aarsu jira. Sin aarsu. Nan aarsinati. An badanaan si aarsu. Hai, Wanni ajaa'iba san Waaqayyoo. dhiifamuu irra Waayee jira. badanaa jiru. Naariin khalaas Obsa. nyaadhu obsa. Mee hoo mee. Bishaan. Obsa. Obsa. Oh. Ammaa hin dhugaame. Oh, Dhugamee. Inni bada amaluma isaati gaara laalini. Amaluma isaati gisee dalagaa irraa isa qabu. Obsa. Eenyuun beeka? Amaluma isaati eenyuun Dhiirri beeka? laalini. Anumaa fi ati kopxitti na gorfadhu malee saahiba kee qaalii sabboonaa kanarratti akkamitti kanan na oofta? Na faasii faasaa duraanuu ni jirtaa miti? Us irraa. Kophuman na Us nurraa us. Saanni kee kun sirraa haasawa booda. Waan fedha. Akka feete na godhe. Us siin jedhe. Kai gabbee. Ni maaliin godha maal? Bayi siin jedhee narra. Bayi. Haala gee dhalaa zamanaa tana. Maatii siidha. Obsa kiyya. Maasaa. Jamaal. Hoo mee hoo. Jamaal dhaggeeffadhu. Ani dadhabeewu. Uufe. Maali obsa Jamaal kiyya? seen. Maali? Akkana hin seeni miiciyyoo har'a akkanatti itti iyyitee afaan tolaa sitti haasoftan. Mee ati obboleetti qabdaa. Iddoo dhalaan tun nuuf haadha nuuf obboleetti akkamittuu soottii ol fuutee akkanatti jecha jabaa kan akkamitti jettaan. Obsa na dhagaye yoo akkanatti diimtuun agarsiisne dhala inumaatu sirra fincaanti. Hin je'in. Sirra fincaanti. Na gaafadhu. Hin je'in akkana miciyyoo nama akkasiitii minaa beeka. Dhagaye obsaa kiyya. Micoo tana mana keessa teessi hin laffaasu dalagin je'uun bakka ittiin nyaachisa, bakka ittiin obaasa, waan isin barbaaddu za'a za'attiin gubbaarraan dhaabbadha. Yoo daqiiqa daqiiqatti waan an barbaadu na ilaan hin dhaabbanne, wanni niin godhuuf maal gaaddii keen jala guurradha. Duuba akkasiin godhattee teeti miciyyoo miskiina kanatti roorristaa? Jamaal akka obsaa obsaa na dhaggeeffadhu. Akkasi dubbiin isiin tuni yoon akkaadhaan godhu hin taane. Aboo ati ka ajaa'ibaati immoo isiin kompiitaraa ka ammatti deftee waa hunda qopqop sii gootu qaanfadhu gowwaa dhahi itti himi haaqila cinaa qabi itti himi jaanii ati naaf deemtaa dirree baatee saahiba kiyya an arraan si arge Obsaa sanii miti. hin je'in akkana. Obsaa. Yaa Rabbi ati namni qabeenyaan qabe duus ilmi namaa laakiin dhiirti kana namatti roorriftu manattiin isii nafa qajee saahiba isaati irratti nama hunda irratti akka fedhe godha. Laakiin waa hunda wallaaleetii miti osumaan beekuuti tana hunda Rabbuma dhiiraa kana hunda isumaan na godheeti. Yoo obsaa kiyya mee atiin aaniniti siif hin deemuti siif hin deemuti obsaa kiyya irraa hin jarjarin dhalaa zamanaa tanaatu yoo akkana godhan malee yoo akkana godhan malee ati amaanuma irraan argattu. Awoo bara ajaa'iba waan natti hin beektaa? Cinaa qabdeellee natti hin himne bara. Dirruma baatee natti himte narraa deemidha. La, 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 An obsaa dubbiin san na miti. fakkaatti malee. Obsaa sanii miti. Miciyyoo miskiina tana an miciyyoo tana dhala sitiin beeka. Miciyyoo miskiina tana ni argatte. Arra silaa iji ta biraa taate. Dhalaan miskiina hin qabdu yoo. Hin jeen akkana hin jeen miciyyoo miskiina. Ana deera keenya dhageessaa niin deemaan. Maal beektaa si birallee nama kan itti birallee ta'u. Laa obsaa akkasii miti. Amma ati dikee waan dikee. Saayiba kiyya dikee maalee miti dikee nusi dikee micoon jetta malee nagatti moo. Obsaa. Obsaa.